Hello? Naga? Laki? Ada ko dubbisu kan ishee bira deemaan jira amma. Biyya galeetoon isaaniin dubbisiin ji'a 3 fixeen jira amma. Ammaaf hojiif hin karoorsineen sagantaa maatii dubbisuu irra jira. Qarshii 20,000 akkatti qabadhee jira isumaan kennaaf amma. Hin ga'u? Qarshii 20,000 qabadhee jira amma. Isumaan kennaaf. Biyya kana keessatti hojiin hojjetamu baay'een jiru. Garuu maalumaaf itti deemeen ilaala. Jiraachuun ni ulfaata. Kanaafuu amma qarshii walitti qabadhee dhufe kanaan riifadhee ittiin hojii jalqabuun qaba malee. Qotu irraan haala kanaan isheen walitti qabadhee dhufe firfirsee fidhuun koo waan hafuun jaalladha kana. Afachume. Booda deemsisiif bilbila. Nama wayii kana hordofaa jira. Tole. Aduh sudah kongko. Bilbila ke asal sudah murte? Soda to komale bilbila ke tumrat. Maal jechuu keeti? Dhimma keessii tumrachuu keeti. Maal jechuu keeti? Eenyuudhaati? Eenyuati? Nagaruun xinnoo sitti ulfaata. Utuu lubbuu keechoo waliin arginu bilbila jedhama. Maal jechuudha? Wow. Qaroo maal yaaddeetu uffata gabaabaa akkasii uffattee dhufte? Yaadatta garuu gaafa jalqabu wal argine uffata gabaabaa akkasii uffattee akka dhufte. Ani uffata akkasii gaafa uffadhu bilisummaan natti dhaga'ama. Kanumaa fedhe. Bilisummaan illee sitti dhaga'amu garuu maal seete qaroo uffata gabaabaa akkasii lammata sirratti arguun barbaadu. Maaliif jennaan dhiironni biraanii bareedina qaama keetii arganii na jalaas fudhachuu danda'u. Loon tiksee gaarii qabdu bineensi nyaattu jedhan. Ati sirriitti na kunuunfannaan yoomuu kan keeti? Isaaf immoo yaaddayin sirriittan si kunuunfadha. Tole. Kana caala si bira turuu gorratuun galee wayyuu? Xiqqoo na naasofsittuu qarooku. Waliin hin turru? Alla qofaa mitiin kan wal agarru. Boris jira miti? Ani illee dhugaadha. Borisni wal arguu dandeenya. Rakkoon qabu. Kanaafuu amma kan inni gaggeessiti borsaatii dheeraa fudhannee haasofna. Tole. Si gaggeessu ree? Tole. Aramaan maanan si gaaka. Amma naatti na gaggeessita. Eeyyeen. Sirriitti. Sa'aatii yeroo dheeraa si duukaa yoo dabarsee akkam akkanatti tolatu beekta. Tole? Baay'ee analee natti tola. Eessa deemta? Karaa fagoo deemta? Lakki fagoomti. Bilbilatteetta? Maal eenyuttan bilbila? Olinsii bilbilaadhe. Na baruun sitti ulfaata amma waan qabdu tokkoon utuu nambisin. Eenyuudhaati maal narraa barbaadde dursa? Tokko bilbila lama waan qabdu. Du'aayin koo irraa du'aa kaasa. Daddaf yeroo kun gubin yeroo hin qabu. Qarshii meeqaa dha? Qarshii meeqa? Raafan keessaa jira maal sanaaf dhiise? Ishee mallee naaf hambise. Qarshii. Karaa kee deemu. 20,000 dha. Karaa kee. Daddaf. Karaa kee. Maaliif ba'uuyyatti? Guyyaa
Carraa kennatti guyyaa bareedu namni illee haa ta'u kana hin jiru. Mucaako. Bakka kana yeroo guutuu si wajjin waliin bariin karaa kanarra galii deemu baay'ee yaaddaa. Maaliif waan nama sodaachisu jira? Har'a garuu waan si walii waan hin jiruuf waan tokko fudhata. Tole? Waan tokko si kan maal jiru? Amma garuu tana bittama waan sodaadhu qabu. Waan tokko fudhata. Bagana gaafatan. Wal beektaa? Eessaadeem? Nagaa dhaabbalas wal beekna? Wal barraa. Qaroo? Ni beektaan immoo? Ila sirriitti na dhaggeeffadhaa. Qaroo hojii kee seeraan baachuu qabda. Haala uffannaa keetis atattamaa sirreeffachuu qabda. Uffata miira namaa ofitti harkisu uffattee bulchaattisuu qabda. Sana booda haala barbaachisuun bulchaa harkistee biyya keenya keessa galchuu qabda. Si gala? Hangaroo hojii kanaatti gaafa nu fittamaniin. Kanaafuu bareechin baadha hojii koo. Saayinsiin hojii keenya maal akka inni ibsu nutti himu wanta jalqabde tokko lubbuu ofii baasuullee haa ta'u hanga galmaan geessutti hin dhiisin jedha. Ijoon dubbii kootis ni gala yaada. Innis maal jechuudha? Hojii kana keessatti namni wanta itti kenname galmaan hin geenye lubbuu ittiin jiraatu gara biraa qopheeffachuu danda'u qaba. Inni kun waanuma ta'uu qabudha. Addunyaa kana keessatti namoonni nu barbaachisu. Hiddilatiin hojii keenyaa paarlaamaa mataa isaa dhaabbatee socho'uu qaba. Kanaafuu namoonni qaxalee nu barbaachisu. Atis jabaadhu, nutis ni jabaanna. Tole, ani ammoo maaka'ee deemsa koo jalqabuufan. Waan irra ga'e immoo isinitti annu. Qasee dhimeerra. Qilleensi naannoo kanaa to'atamaa akka ta'e wallaaltaniitu deemtu. Qilleensichillee to'adhu rakkoo hin qabu. Garuu waan wal beenu natti hin fakkaatu. Yaada kee garuu dhaabbadhu naa ibsi. Maal barbaadde? Baay'ee mata akkas. Ana waliin haasa'e, ana waliin haasa'e. Ana waliin. Lamaan keessan to'annoo koo jala jirtu. Natti hin fakkaatu. Tasgabbaay. Please. Tarkaanfii tokko fudhate. Tarkaanfii tokko fudhate waan ati barbaaddeef kennan tasgabbaay. Tole? Waa tokko sitti immoo Malu waan tokko tarkaanfii tokko fudhate. Ati gammadu. Rakkoo qabu. Siraati Kan kee xumureen kan sees xumura. Rakkoo qabu. Inni keessan akkanuma barbaadde akkanuma barbaadde yeroo tokko wajjin yeroo haasaan qabu. Sirraati kee. Boleessoo yeroo haasaan. Malu. Achi gurbaaddu hin jedhu. Achi gurbaaddu. Qaroo ko gadhiisi. Waan barbaadde. Waan ati barbaadde. Maal barbaadde? Waan jiru lafa kana. Malu waan hundatti waan barbaadde. Obboleessatti achi sikin jedhe. Malu waan tokko. Haragaan jechuudha. Tasgabbaay na duukaa. Maaloo qabeenya boriitti deebinaati harkaan baafadhu waan barbaadnu. Waan jiru achi biti. Kuna tole waan hunda jira. Achi garagal. Maal sun? Baasi waan jiru. Baasi. Waan tokko waan tafe. Harkaan tokko fudhate. Tole waan hunda lafa siif ta'e. Kabiraasii dabala. Gala. Umurtes. Waan tumur. Saati. Bas. Kuna. Sokuma kirra. Bas. Nabata. Deemak. Deem naan. Tole. Deem ka. Naa gadhiis. Deemi. Akka cees galangat. Deem. Lammata faanni kee tokko bakka kana kana jentu. Deem def. Akkas gala cees. Qaroo ko. Gala siyaa gadi madaalami. Maal qabdi? Ni beektaati garuu naannoo kana. Shakkitee turtee ma jalqaba irratti.
Baga nagaan dhuftan. Maana irra baay'ee tuttuftani. Waaw, hojiin keessan baay'ee natti toleera. Anis dirqama koo seeraan baadheera. Dargaggoonni hedduun kana booda nutti ni makamu. Isinis hojii keessan seeraan baattaniirtu. Kana caala immoo akka jabaannu abdiin qaba. Kun hojii miti. Gara fuulduraatti kutannoodhaan waan kana caalu akka hojjennu immoo shakkii tokko hin qabu. Qaru. Jabaa kenna. Yaadi keessan baay'ee bareedaadha. Ammas hojii bareedduu ishee qabdu. Tole. An dargaggeessi tokko waliin ol arguuf beellameera. Ammasitti kana sin xumuraan eeggaa. Kun waan salphaadha. Salphaadha. Obboleessa. Qilleensi naannoo kana to'atamu akka ta'e beektu. Maal jechuudha jechuun gaaffii bareedaadha. Qilleensi naannoo kanaa to'annoo koo jala jira. Dogoggorteetu moo? Ani qilleensa barbaade keessa deemuudhaaf yama eenyuun nu gaafadhee ammoo ati maal taateef kan qilleensa naannoo kanaa to'achuu dandeessu. Dursa garuu nu hin beekne natti fakkaata. Beekte? Eenyudhaas dubbachiisime. Ati mee humna keetiin olitti olii dhachaa waan jirtu sitti fakkaanne. Mee amma tariitiidhaan bilbila kana jilba isaarra gootee darbitamoo foona kanaan balaqqeessa waaqa fuula kee irratti arguu barbaade. Yeroon keessan dhumateera. Dabareen kan keenya. Onneen xiyya jaalalaa miidhamte keessatti dhiigdi. Dhiigni jaalalaa laphee jalaa dhiigummoo sammuu keessatti nama dhiibbata. Gatiin siif baatamu garuu guddaadha. Sidaas asii shaa. Asaatis kushee. Isha. Dabain. Katale. Ani waa tokko si gaafadhu. Hojii inni dhufaa naasa'e. Akkuma handa kanatti galtu kan si godhe sababa kan si ta'u maa inni mee? Maannitti na gaafatu. Ani akka nama waggaa 19 guutu baradhee hojii argachuu hin dandeenye. Akka nama ayyama konkolaachisummaa baafadhee waggaa 7 hojii argachuu hin dandeenye. Kan biratti immoo tokkittiin hin qabu. Eenyuun madaaluu kan hin dandeenye. Haadha koo. Akka tasaa karaa irratti dhabe. Sana duwwaa miti. Jabaadhu abba. Jabaadhu. Jabaadhu abba. Qoricha sana naa bitamee. Qoricha sana naa bitamee. Qarshiin sirkaraa deemee bitee jiru. Kot qabe. Boyin tole eeyyama konkolaachisummaa kee kanaan akkati makiinaa qabattu haala siifan mijeessaa. Waan kana godhuuf garuu sababa taanatti galtee waan natti hin teessu.
sababichis waan na amansiiseef. Tole. Abbaa kee isa dhukkubaa jiruuf immoo haala hunda mijeessine mana yaalaatti akka geessinu fakkii tokko hin qabaatin sin gargaara. Abbaan kee faasiin fayyoo. Tole. Birmadu. Tirsiitii fuudhii gali. Qarshii si bira jiru wallaansa tokko godhiif. Miidhaniitu natti fakkaata. Ati immoo karaa isaa waan ani sitti dhufeef gama sanaan ifamanii argatta. Garuu jaalala qarshiitii waan gurgurteef gama sanaan ifaman argatta. Sikirsan laafa nam tokko hin argineef eenyutu si hin argin. Geessaatii ajjiisa hojiin ishee gatiin hojii isheetiif kennamu du'a waan ta'eef.